Bishaasir matuu keessa ramarsitii daakiyyeeni. Bishaasir matuu keessa ramarsitii daakiyyeeni. Beeka koo bachaalu si nyaate kaabiyyeeni. Si nyaate kaabiyyeeni. Weessa dhataa nama fuudhee. Baay'ee muranii nama fuudhee. Oromiyaan gootota hedduu qabdi. Lubbaaboor gootota hedduu qaba. Kanaaf seenaa qaba. Waa'ee seenaa haasa'uu kan danda'amu gootii yoo jiraate qofa. Yoo gootni hin jirre seenaa dubbachuun hin danda'amu. Biyyi goota hin qabne seenaa hin qabdu jechuudha. Kanaaf seenaan bade sun akka yaadatamu, akka bareedu, akka kabajamu kan taasise uummata kana. Injifannoo argame, bu'aa argame akkamitti gara diinagdeetti, gara nageenyaatti, gara misoomaatti jijjiirree itti fayyadamnaa kan jedhu irraa barachuuf. Abbootiin kan keenya injifannoo isaan gootummaadhaan waggaa 84 irraa injifatanii godinni keenya dhalootaa dhalootatti darbee ambaasaaddara nageenyaa akka seen taatu kan taasisan waan ta'eef gootota yeroo sana aarsaa bal'aa kaffalanii hanga har'aatti dhaloonni ittaan ilmi abbaa kan dhaalu qofatu hin taane abbaa caaluu qabaa jedhamee akkuma mammaaksa Oromoo keessatti jiru ambaasaaddara nageenyaallee akka seen taatu kan abbootii irraa dhaalleen itti fufsiisne waan ta'eef abbootii gootummaa kana nu injifachiisan al tokko nuuf galateeffatu.